Jirtu hordoftoota YouTube chaanaalii kiyyaa har'a haala kamiin viidiyoo hojjenne sirreeffachuu dandeenyu kan jedhudha. Na appilikeeshinii kana Play Store irra seennee gadi buufanna. Appilikeeshinichi Pixlamp jedhamti. Pixlamp jennee gadi buufanna. Ani gadi buufadhee jira waan ta'eef akkasitti Pixlamp data jettishinuu akkasitti open godhanna. Sanaan booda viidiyoo keenya fuula isaa sirreeffachuu barbaanne as keessan jechuudha. Asirratti dhuftanii tuqaa sadiin kana gad tuqtu achirraa image size jettu kilik irratti gootu. Sanaan booda custom kan jettu keessa seenaa ishee rog-sadee fuula ishee fuuldura jirtu san akkas gad tuqna. Egasiin booda YouTube template'n jettu kanarratti akkasitti gad tuqna. Sanaan booda okay jennaan. As tekstii kanarraa haquu yoo barbaanne as mataa gubbaa isaa kanarra dhuftanii delete jettu. Sanaan booda akkasitti irraa haqxanii asitti mallattoo ida'uu kana gubbaarra dhuftanii akkas gad tuqtu. Sanaan booda from gallery keessa seentanii suuraa barbaaddan filachuu hin dandeenya. Okay. Kallattumaan karaa gallery sin fida. Sanaan booda egaa akkasitti isin fideen booda okay jettu. Akkas ol bultanii iddoo kana tuqxanii fuula viidiyoo keessanii akkasitti wal qixxeeffachuu dandeessu. Sanaan booda egaa wal qixxeeffamne booda as gubbaa kanarra dhuftanis ammas mallattoo ida'uu akkas gad tuqtu. Sanaan booda text kan jettu kanarratti akkas gad tuqtu. Akkas egas bakka feene irratti barreeffama keenya godhachuu hin dandeenya. Feenu gubbaa kanarra feenu jalarratti fakkeenya mee jalarratti haa hojjennu. Sanaan booda iddoo kana si'a lama gad tuqtu daddaftanii jechuudha. Akkasitti eegasanii fideen booda wanta feetan irratti barreessuu dandeessan barreeffachuu dandeessan tekstii keessan irratti fuula viidiyoo keessan irratti maal akka maxxanfachuu barbaadanii fakkeenyaaf amma mee ani YouTube an jedhu irratti barreessa. Sanaan booda okay jettuuni. Egaa okay jettaniin booda akkas gad tuqtanii akkas bal'ifachuu hin dandeessan. Egaa akkasitti bal'isattanii booda as dhuftanii jala kanarra kana tuqattu. Akkasitti egaa tuqtanii booda akkas irra akkas rooftanii foonti kan jettu kanarra dhuftaa foonti. Barreeffama keenya haala kamiin akka edee godhachuu dandeenyu irratti akka fakkeenyaaf amma kanarratti isin agarsiisu okay jettanii gadi baatan barreeffama feetan filachuu hin dandeessu isini. Egaa akkasitti okay jettanii gadi baatanii booda tekstii keessan guddifachuu dandeessu. Akkasitti dhuftanii akkasitti akkasittiin guddifachuu dandeessu. Sanaan booda duuba isaa jijjiiruu dandeenya. Background isaa jechuudha. Background isaa haala kanaan dhuftanii jijjiirachuu hin dandeessan. Asitti okay jettanii baatu. Sanaan booda isa mataa gubbaa kanarra dhuftanii akkasitti save in the image an jettu kun isinii dhufa. Save in the image irratti akkas tuqtu. Sanaan booda haala kanaan isinii fida. Sanaan booda custom kan jettu kana fuula ishee duratti ammas mallattoo rog-sadee kan akkasitti irratti gad tuqtu. Sanaan booda haala kamiinaan jedhu very high irratti osoo gootanii bareeda isinii ta'a. Very high irratti okay jettu. Sanaan booda save gallery jedha. Kallattumaan gara gaalariitti isin geessa jechuudha. Okay jettanii akkasitti